Dhaabbanni Safe Generation Development Association yookiin Sagada dubartootaa fi daa'imman sababa jijjiirama qilleensaan jiruuf jireenya isaanii miidhame deebisanii utubuu irratti xiyyeeffatee hojjetu dubartoota harka qalleeyyii godina Shawaa Bahaa Aanaa Lume, Gandoota Malmallee, Gogoo Gudeeddoo, Xaddee fi Dildiimaatiif oolota 2778 fi xaafii sanyii filatamaa kuntaala 50 tokkoo tokkoon isaaniif kiiloogiraama 30 bituun arjoomeef hundeessituu fi hojii gaggeessituun dhaabbata Safe Generation Development Association Aadde Baqqalichi Damise dhaabbatichi dubartoonni hirkattummaa diinagdee jala akka bahaniif xiyyeeffannoon hojjeta jedhan. Hoolota 2778 kan raabsaatti jiru jechuudha. Gamaraatti immoo gandoota sadeen kana keessaa immoo dubartoota biraa jechuudha. Fillee gara dubartoota 166 jechuudha. Qotee bulaa yookiin immoo maatii 166 xaafii kiiloo 30 sanyii baay'ee filatamaa ta'e kabara kana isaan facaasanii bara dhufummoo deebi'ee gurgurame. Sanyii biraallee ta'uu kan danda'u jechuudha. Isa kana ta'e har'a kan raabsaa turre kumtaala 50 kan raabsamaa ture. Dhaabbatni isaanii seektaroota dhimmi ilaallatu waliin qindaa'uun dubartoota harka qalleeyyii deeggaruun jiruu fi jireenya isaanii fooyyessuuf akkasumas deebisanii ijaaruuf hojjetaa jiraachuu kan himan Aadde Baqqalichi dubartoonni carricha argatan cimanii hojjechuun kaayyoo jiruuf jireenya dubartootaa fooyyessuuf qabame galmaan ga'uuf cimanii akka hojjetan dhaaman. Wanti hin danda'amne hin jiru. Jijjiirama fiduun hin danda'amu. Jijjiiramni sammuurra jira. Sammuu kun immoo kan jijjiiramu leenjii adda addaatiin kanaan nuti sin gargaarra. Egaa jijjiiramee booda sammuu kanadha kan miliyoona fiduu danda'u. Sammuu kanadha kan qarshii fiduu danda'u. Baankii jechuu dandeenya akkaawuntii cimaa sammuu keenya kun jechuudha. Kanaaf isa kan of jijjiirree kanarratti sirriitti hojjenne jijjiirama ofii keenya irratti arguu hawwine saniin arganna. Adaraa keessan jijjiirama kana fiduudhaaf tarkaanfadhaa socho'aa. Daayireekteerri waldaalee dubartootaa fi daa'imman Itoophiyaa Aadde Azeeb Qalamawarq waldaan isaanii hirmaannaa dubartoonni diinagdee hawaasummaa fi siyaasa keessatti qaban akka cimu taasisuu fi walqixxummaan koorniyaa akka mirkanaa'uuf dhimmamtoota waliin hojjechaa jiraachuu himan. Itti gaafatamaa itti aanaa waajjira qonna aanaa Lume obbo Galataa Xiiqoo dubartoonni deeggarsa xaafii sanyii filatamaa argatan kunneen kaayyoo qabameef oolchuun oomishaaf oomishtummaa guddisuu akka qaban dhaaman. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'imman aanaa Lume Aadde Caaltuu Nuguse dubartoonni hirkattummaa diinagdee jala akka bahaniif dhimmamtoota waliin xiyyeeffannoon hojjechaa jirra jedhan. Midhaan kun gaafa isaanii kennamu akka qallabaaf hin ta'an akka isaan sooranne gara ooyiruutti baasanii oomishaaf oomishtummaa isaanii dabalamee sanyii filataman kun qonnaan bulaa biraa biraallee akka inni ga'uu danda'u nama biraaf dabarsanii akka isaan kennuu danda'an akka hin gurguramne akka hin nyaatamne hubannoo waajjira dhimma dubartoota daa'immaniitiin ogeessa keenya qabanii yeroo kana ganda gandatti gadi buunee deeggarsi taasisaa turre jirra. Dubartoonni deeggarsi taasifameefis jiruuf jireenya isaanii fooyyessuuf kutannoon kan hojjetan ta'uu himan. Sanyiidha kan harka qateenii akka inni maasaa duratti facaafatte harka duratti illee qotee bulaadhaa akka raawwatutti. Hoolota kana kan gurra itti furdifnee too akka ittiin tajaajilamnu akka ittiin fuuldura faayidaa argannu.